Husna dhanni billaah. Rabbiin kun waan akkanaa naaf godha. Waan akkanaa naaf kanna. Isii tana naaf kanna. Waan gaarii Rabbitti yaadi. Rabbiin bakkuma ati yaadde siif jira. Yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, hadiisa qudsiyyi keessatti akkana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: ana cinda dhanni abdii bii, ani gabrichi kiyya bakka na yaadeen isaaf jiraa jeetu. Yoonii fi gaarii yaaddeef, Rabbiin kiyya waan kana naaf godhe yoo jette, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif godha. Mee anbiyaa ajaa'ibaa, jaalallee Rabbi ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin isa dubbise, jaalallee isaa Nabiyya Allahi Muusaa la'a. Duubaan Fir'aawnaa fi gareen Fir'aawnaa waraana isaatiin itti dhufu jiran. Fuuldurri isaanii bahara bishaani. Wanni takkalleen hin jirtu. Bahara yoo seenan baharri bishaan isaan nyaata. Duuba yoo garagalan adawwiin isaan nyaatti duba. Faqaala, bakka sanitti warri banu Israa'el, warri Muusatti amane, faqaala innaa lamudrakuun, bar nutti dhaqqabanii, adawwiin teenya, fuuldurri keenyaas bahara bishaaniitu jira, kam taana yaa Muusaa jennaan, faqaala Muusaan husna zanni Rabbi irraa qaba, kallaa, lakkii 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 jee, abadan nun dhaqqaban jee, kallaa inna maciya rabbii sayahdiin, Rabbiin kiyya na waliin jiraa, na qaceelchaa jeen. Duba Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa sababaa husna dhanni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gaaritti bakka gaarii kaayyateef, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bahara san dhayi je'eenii, bahara san baasee, akkasitti isa baasee, jara Fir'aawnaa immoo bishaan keessatti guure. Kana kunoo gaarii yoonii fi Rabbitti yaadde, Rabbiin bakka gaarii sii jira. Gaarii haa yaadnu. Jazaakumullahu khairan. Maal jetta?